Itoophiyaan kaardii herreega kaffaltii idil-addunyaa raawwachuuf gargaaru eeyyamte. Baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa maamiltoonni herreega sharafa alaa qaban osoo viizaa fi tikeettii xiyyaaraa hin gaafatamin kaardii sharafa alaa ittiin kaffaluu danda'an akka qabaatan eeyyame. Kanaan dura akkaawuntii sharafa alaa banachuuf $100 ka'uun dirqama ture. Dirqamni kun amma hafeera. Baankiin biyyaalessaa roobii gurraandhala 11, 2026 maallaqa alaa qabaachuu, argachuu fi itti fayyadamuu ilaalchisee qajeeltowwan duraan turan fooyya'insa hanga tokko taasisu ibseera. Baankichi qajeeltowwan adoolessa 2024 fooyya'insa sharafa alaa ilaalchisuun baase irratti kan inni fooyya'insa taasise. Qajeeltoon kitaaba magariisa jedhamuun waamamu kun adoolessa 2024 yeroo riiformiin dinagdee biyyattii keessatti hojiirra ooluu eegale labsame. Qajeeltoon sun sharafni alaa olaantummaa mootummaan to'atamu jalaa ba'ee haala gabaa jiruun akka murtaa'u eeyyame. Fooyya'insa taasifames riiformii dinagdee faana jijjiirama sharafa alaa irratti bara 2024 taasifame keessaa akka qaama tokkootti ibse baankichi. Fooyya'insa taasifaman kunneen daldalli sharafa alaa irra caalaa akka guddatuuf yaadamuun hojiirra akka oolu ibsi baankichaa ni mul'isa. Hojimaata kanaan dura tureen baankonnii fi biirooleen sharafa alaa kaardii kaffaltii idil-addunyaa raawwachuuf gargaaru kan kennan maamiltoonni isaanii gara alaatti imalaniif ture. Kaardii sharafi alaa irratti kuufamuu danda'u kan argachuun namoonni barbaadan tikeettii imala gara biyyoota alaa fi viizaa dhiyeessuutu irraa eegama ture. Haalli kun akka lammiileen Itoophiyaa karaa onlaayinii meeshaalee adda addaa biyyoota alaatti hin bitanne yookaan maamila ta'anii galmaa'umsa tajaajila fedhan akka hin arganne taasiseera. Baankiin biyyaalessaa fooyya'insa amma taasise kanaan kaardii herreega idil-addunyaa argachuuf imala gara biyya alaa akka haal-dureetti kaa'amee ture haqeera. Baankonni maamiltoota isaaniif kaardiiwwan herreegaa sadarkaa idil-addunyaatti fudhatama qaban akka baafatanii fi bu'uura gaaffii abbaa herreegaan viizaa fi tikeettiin imala osoo hin gaafatamin sharafa alaa akka irratti galchaniif akka eeyyamu qajeelfama haaraa irratti eerameera. Kaardiin baankonni kennan kun kaffaltii biyya alaaf karaa onlaayinii yookaan diijitaalaan taasifamus tajaajila kan kennu ta'uu akka qabus baankiin biyyaalessaa ibseera. Akka ibsa baankichaatti kaardii herreega idil-addunyaa kana argachuun kan danda'an maamiltoota akkaawuntii sharafa alaa qabanidha. Baankichi akkaawuntii sharafa alaa banachuuf dirqama $100 kaafamuu qaba kan jedhus kan hambise yoo ta'u, doolaara hangamtu kuufamuu qaba kan jedhu baankonni akka murteessan eeyyamni kennamuufii ibseera. Akkaataa qajeeltoo haaraa fooyya'ee ba'e kanaan kaardii kana argachuuf viizaa fi tikeettiin imala xiyyaaraa dirqama ta'uun hafeera. Qajeeltoo duraan tureen namoonni wal'aansa fayyaaf gara biyya alaa imalanis sharafa alaa argachuuf viizaa yoo danda'ame immoo tikeettii imalaa akka dhiyeessan gaafatamu. Akkaataa qajeeltoo haaraa kanaan namoonni wal'aansa fayyaa fi barnootaaf gara biyyoota alaatti imalan viizaa fi tikeettii xiyyaaraa osoo hin dhiyeessin haga $20,000 argachuu danda'u. Fooyya'insi baankiin biyyaalessaa Itoophiyaa taasise kan biraan akkaataa lammiileen Itoophiyaa maallaqa gara alaatti ergatanidha. Qajeeltoo haaraan kun maamilli herreega sharafa alaa qabu haadha warraa fi kaffaltii barnoota ijoolleef wal'aansaaf fayyaaf akkasumas imalaaf akka ergu eeyyamameera. Dabalataan lammiileen Itoophiyaa firoottan isaaniif biyyoota alaa jiraatan gargaaruuf haga $3,000 gara biyyoota biraatti erguu danda'u. Sharafa alaa kana erguuf sababa amansiisaa ta'e dhiyeessuu akka qaban qajeeltoo kanarratti eerameera. Imaltoota $10,000 caalaa qabatanii gara Itoophiyaa seenan irraa daangaan gumrukaan kaa'amee ture akka ka'u qajeeltoo haaraa kana keessatti labsameera. Maallaqa amma barbaadan sanada gumrukaa malee sharafuu yookaan kaa'uu akka danda'an baankiin biyyaalessaa beeksiseera.